Hundaan imaama ta'anii salaatanii, samaawaata dhaqanii, nabiyyoota Rabbiin erge hedduu isaanii kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aanaan dubbate hunda hedduu isaanii arganii, achi Rabbi ufii bira dhaqanii, Rabbiin direct waliin haasa'anii. ولقد رأى من آيات ربه الكبرى. Halkanuma takkattitti, subhaanallah, osoo yeroo isaan Makkatti deebi'an bakki isaan irraa ol ka'an sun, osoo dafqi sun, firaashni isaanii sun, osoo jiini sun achirraa hin gogin achi gadi deebi'an. Allahu akbar. Rabbii subhaanahu wa ta'ala, Sayyidina Ibrahim yeroo Rabbiin kadhatu maal jedhee Rabbii isaa subhaanahu wa ta'ala kadhata? رب اجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Yaa Rabbi, anaa fi ilmaan kiyyallee taabota irraa fageessi akka isaan hin gabbarre jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Sayyidina Muhammadin ammoo osoo inni hin kadhatin إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت jedhe. Allahu akbar. Ani isin irraa najisaa fi xurii wasaka hunda isin irraa deemsisuu barbaade, yaa maatii Muhammad jedheen, sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Sayyidina Muusaan alayhi salaatu wassalaam رب اشرح لي صدري jedhe. Yaa Rabbi, qoma kiyya naa bal'isi jedheemi. Rabbiin ammoo Sayyidina Muhammadin osoo isaan hin kadhatin ألم نشرح لك صدرك jedhe. Qoma keessii hin bal'ifne jedhe. واجعلني من ورثة جنة النعيم jedhe. Yaa Rabbi, dhaaltu jannata firdoosi na taasisi jedheen Sayyidina Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. ورفعنا لك ذكرك jedhe. إنا أعطيناك الكوثر jedheen. Kowsariin sii kennine jedhe. Kowsar kana gaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yeroo dubbatan kubbaayyaan isaa qofti jedhan, kubbaayyaa guyyaa qiyama namni hundi irraa dhugu jedhan بعدد akka النجوم. Urjiitti heddummaata jedhan. بس بعدد النجوم. بعدد النجوم, akka urjii heddummaata jedhan. Irra caalan namni Rasuula Rabbi Rabbi hiree fi guyyaa san Rasuula irraa dhugu nama من يشرب من يده, nama harka isaanii irraa dhugu, kubbaayyaa san dhiisee nama harka Rasuulaa irraa sallallahu alaihi wasallam dhugu jedhan. Allah. Duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala kennaa hunda kenneefi sayyid nabiyyicha kana sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim gaafa biyya Iraaq irraa baqatu maal jedhe? إني ذاهب إلى ربي سيهدين jedhe. Ani gama Rabbii kiyyaa deema akka inni na qajeelchuuf jedheen. Rabbiin ammoo Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waan jedheen ووجدك ضالا فهدى. هذا الله الله الله. Karaa kara hin taane akka hin taanetti si arge, sihii badde si arge, si qajeelfadhe jedhee Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani waan jedhan ulamaan Islaamaa, nabiyyoonni hunduu hajaa ofii Rabbitti himatte jedhan. Yani yaa Rabbi, kana naa godhi, yaa Rabbi, waan akkana naa taasisi, waan akkana naa taasisi jettee Rabbitti himatte jedhan. إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaa Rabbii malee osoo inni hin kadhatin akka waan Rabbiin keessa beeke bilooni isaa kana tolchee fi kenneefi jedha. Yoo Sayyidana Ibrahim alayhi salaatu wassalaam ibidda wanta gochuun isa, yoo inni allaattii ka dub ka cicciru taate, Sayyidana Ibrahim alayhi salaatu wassalaam allaattii bakka adda addaatitti mure, booda immoo walitti deebiseeni. Allahu akbar. Yoo Ibrahimiif alayhi salaatu wassalaam allaattii bakka adda addaatitti cire, وإذ قال إبراهيم ربي أرني إيه لا maal jedha ayaan suni? رب أرني كيف تحيي الموتى. تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. يعني قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. يعني Allah. Allaattii kan hunda isii cicciriiti gaara gaara kaa'i, lukkuu luka lukkuu ta gaara gaarasii kaa'i, ta ammoo harraagessaa garas kaa'iiti, hundaa booda yaami jedheen, hunduu mataa ofiitiin si dhufani. Bara yoo Ibraahim alayhi salaatu wassalaam, yoo Ibraahimiif allaattii akkasitti ka walitti fayyisu taate, allaattii du'aa jedhan, Sayyidana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahu foon alayhi. Bilchaatitu yaa ergamaa Rabbii, ani dhukkuba qabaa, nan nyaatina jetteen jedhan. Foon bilchaatee namni nyaataa jirutu na nyaatina isiniif hin ta'u an jetteen jedha Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Yoo Sayyidana Muus Sayyidana Yusuf alayhi salaatu wassalaam Rabbi isaa laaffisee manaama kana hiikuudhaan beekame jedhan, Sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam manaama hiikuu bira dabre halkan waan direct gubbaa dhaqanii waan jiru hundayyuu gadi fidan jedhan, manaama fakkeessanii. Yani qaamumaan dhaqanii waan manaamaa san dhugaa godhanii lafarratti agarsiisan jedhan. Duuba Sayyidana Muhammad jechuun isaan kan, obboleeyyan Islaamaa. Saniif mee amma gaa insha Allah mata dureen keenya illee gaa akkuma beektan sheeka keenya hin dheerataa yoo irraa haasayan, waa'ee barakaa isaaniiti. Mucjizaa isaanii, nabiyyoonni hunduu kennaa addaa qabanii, nabiyyoonni hunduu waan ittiin beekaman qaban. Garuu ammoo akkuma reefi isin jettan, nabiyyoonni hunduu mucjizaa isaanii achumaan kutataniin. Muusaa irraa alayhi salaatu wassalaam uleen hin hafne, du'uma isaa waliin, du'uma isaa wajjin achi booda mucjizaa nabiyyi biraa hin taane jechuudha. Saalixi gaalli sun achumaan mucjiza mataatee, Ibraahimi ibiddi sun ummata ummata isaatitti hin kunneef. Akkasuma Samuudi rajfaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala mucjizaa guddicha godheef sun homaa achi booda hin hafne. Illaa Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin Qur'aana kenneefi, Qur'aana kanallee innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuun, buufnee sii tiisine jedheen. Takkaa Qur'aanni kun hin jijjiiramu. Waadaa hin galleef Tawraatii fi Injiili Rabbi subhaanahu wa ta'ala, buufne malee waadaa galleef hin jenne. Qur'aana keessatti nutu tiisaa jira hin jenneen, ni buuse irratti ilaalu. Ummata Muhammad ammoo ummata irratti hin dhiifne. Waan amaanaa Muhammadi kenne kana wa innaa lahu lahaafizuun, anatu sii tiisa jedheen. Yani ilaa yawmi alqiyaama hin jijjiiramu, jijjiiramuu hin danda'u. Yoo jijjiiramiin sillaa argame, natu ol fuudha jedhu. Ummati hunda keessa akhir zaman ol fuudhamaami. Duuba Rabbi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kennaa akkanaa kana, mucjizaa gurguddaa kenneef. Mucjizaan sayyidina Muhammad gurguddaan, wanni guddaan amma addunyaa irra jiru Qur'aana Rabbiiti. Qur'aanni gahamee mas'alaa biraati. Yoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala yoo nu laaffise, yeroo biraallee bal'inaan irraa dubbanna. Amma mee sayyidina Muhammad kun yoo isaan mataa namaa qabatan jedhan, umrii guutuu mataan sun hin arraahu jedhan. Yoo isaan nyaata tokko tuqan, nyaanni sun kumtaala 10n dachee guddataa jedhan. Yoo isaan muka ho'i barbaadan, mukatu wal yaamee satrii isaaniif taha jedhan. Barakallahu Yoo isaan dhagaa biraacha dabran, dhagatu salaama irratti karaa jedhan. Mukatu salaama Rabbi irratti karaan jedhan. Jinnitu isaan waliin haasaa jedhan. Khususiyyaa ergamaa Rabbii irraa waan isaan adda godhu irra, nabiyyoonni hundi ummata isaaniitti ergame. Ummanni isaanii sun ammoo haddii qaba. Fakkeenya waggaa 50, waggaa 60. Ka sayyidana Muhammad ammoo ilaa qiyaami saa, maybe waggaa 1 miliyoona ta'uu danda'a. 5 miliyoona ta'uu danda'a. Wallahu a'lam. Kennaa haganaa hunda Rabbi subhaanahu wa ta'ala sayyidana Muhammadiif alayhi salaatu wa afdalu tasliim kenneefi, sanniin keessaa wanni rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam uffanni isaaniillee ulfinna barakaa namaa qaba, nama tiisa. Rifeensi isaaniillee lafa hin bu'u. Bishaan tiftoon isaanii, tiftoon amma namni wasaka jedhuun kun, Ummu Haani radiyallahu anha wardaaha, bahulii rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam namni dhugu Ummu Haani jedhan. Li'awwal marra akka gaafa saniitti takkaa garaan kiyya na dhukkubee hin beektutti, radiyallahu anha, barakaa isaanii irra alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam waan hedduu kennaman. San keessa kennaa midhaan barakeessuu. Barakeessu jechuun maali? Barakaan gaa waan hunda keessatti argama. Salaata keessatti yoo argame, salaata namaa tasgabbii namaa itti hora. Haadha abbaa keessatti yoo argame, haadha abbaa akka ilma jaalatan, ilmi akka haadha abbaa jaalatu argama. Bultii keessatti immoo bultii san bareechisa. Barakaan mana keessatti mana san tolcha. Nama keessatti sifa namaa, bifa namaa, haala namaa, akhlaaqa namaa bareechisi barakaan. Barakaa san jechuun tirfi waan silaa duraan jiru, albarakatu dawaamu ni'ma jedhanii, ni'maa duraanii san akkasumatti kaa'ee ka biraa irra namaa dabalu Rabbi. Duuba barakaa san dubbanna. Barakaa san keessa waa'ee nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaata keessatti, nyaata nama muraasaa, dhugaatii nama muraasaa keessatti kan jiru san irratti dabaluu irra mee qissaa takkaa lama sheekni keenya nu haa himan, baarakallahu fiikum. جزاكم الله خيرا. Haasawa hedduu haasoftan, haasawa babbareedaa, haasawa namuu yoo nabi Muhammad irraa haasawuun bareeda salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Beekaa ta'ee wallaalaa ta'ee, namni nama sanirraa haasawu numa bareeda. Namuu yoo haasofni kee akka bareedu barbaadde, seenaan kee akka bareedu barbaadde, akka ummata keessatti urgooftu yoo barbaadde, nama sanirraa haasahi. Duniyaa tanarraa yoo Rabbiin ta'e malee, nama isarraa irra haasofnuu fi yoo irraa haasofnu qalbiin teenna bishaan nu taatu, ijji keenya imimmaan nu tahu, nama akka nabi Muhammad hin qabnu salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Jismii keenya kulliin jaalanne nabi Muhammadiin. Rabbi illee ragaanuu baha akka keessi keenya isaan jaallate. Jaalala afaanii qofaa miti. Nama sunnaa isaaniitiin faayamee, sunnaa isaaniitiin bareedee, addunyaa tanarratti illee akka Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi jedhu, darasaa yookiin barataa Ibnu Teemiyaati Ibnul Qayyim, caalima guddaa ummata Muhammadi salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi, hawdiin rasuula Rabbii lama jedhe, lagni nabi Muhammad laga lama jedhe. Lagni tokko duniyaa gubbaa yaa'a jedhe, lagni tokko immoo guyyaa qiyaamaa yaa'a jedhe. Lagni nabi Muhammadii ka duniyaa gubbaa yaa'u sunnaa isaaniiti jedhe. Nama har'a sunnaa isaanii kana seenee dhiqate, ittiin faayame, of nazzafee, of tolchetu, hanga laga sun, laga isaanii ka sunnaa duniyaa gubbaa yaa'u kana dhuydeen, laga isaanii ka akiraa keessa yaa'u, hawdii ka yoo isa dhuyde achi booda dheebuun dhabamu, achi booda dheebuun tokko qoma si waraanne, hawdii isaanii harka isaanii bareedaa sanirraa dhuyda jedhe. Nama sunnaa isaanii, laga isaanii ka har'a duniyaa gubbaa yaa'u dhugee, akirattis hawdii isaanii san, hawdii jismiin guutuun itti nama qabbanaa'u, namni dhugee achi jannatatti achi dabru umritti hin dheebonne, ka nabi Muhammad ragaa bahan san nama dhugu Rabbi nu haa taasisu salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Nabi Muhammad barakaan isaanii laa adada laha walaa hasr. Barakaan isaanii haga har'aatti deemaa jirti barakaan nabi Muhammad. Barakaan isaanii gabaabatti yoo dubbanne, umriin isaanii guutuun umrii barakaati. Nabi Muhammad kan jiraata waggaa 63. Hangi isaan منذ عدد مكثه بالرسالة والبعثة كانت waggaa 23. Waggaa 40 addunyaa warra Makkaatu isa beeka malee addunyaan isa hin beektu. Hanga addunyaan isa dhageesse waggaa 23 qofa. Billaahi alayka, Rabbii jedhi, eenyutu waggaa 23 qofa keessatti addunyaa tana sochoosa? Allahu akbar. Osoo inni hin dhufin dura ardiin tun guutuun dukkana keessa turte. Osoo Nabi Muhammad hin dhufin dura addunyaan janaabaa dhiqachuu hin beektu. Addunyaan qeensa cirachuu hin beektu. Osoo Nabi Muhammad hin ergamin dura addunyaan rifeensa cirachuu hin beektu. Ka rifeensa cirachuu barsiise, ka qeensa ofirraa ciruu barsiise, bineensa bosona keessaa akka jarri hin taane. Kan janaabaa dhiqachuu barsiise, sammuu isaa isaanii warqii ka farshoodhaan dhuganii balleessanii farshoo isaanirraa hafte Laatiif Uzza irratti gadi naqan. Kan dukkana sanii fi dhooqaa fi dhoqqee, holqaa fi goda san keessa harkisee nuuratti gadi baase Nabi Muhammad waggaa 23 qofa keessatti. Waggaa 23 kana keessatti amaanaa Rabbi itti kenne ardii kana guutuu geessee, osoo takkaan sodaatiin moototii addunyaatti xalayaa barreesse. Salawaatu Rabbi salaamuhu alayhi. Osoo takka bar waan si ajabu, mu'jizaan isaanii guddoon beekamtuun gadaa isaanii keessa mu'jizaa isaan samii bahuuti. Samaawaata ol bahu. Mana Ummu Haani irraa malaa'ikaan fuutee buraaqii yaabbachiisan. Buraaqii yaabbii ambiyootaati, geejjiba ambiyootaati. Walaha wahiya likulli ambiyaa'i jedhe Rasuuli Rabbi. Buraaqiin ta ambiyoota hundaati jedhe. Waan Gaangee addunyaan gadi hunduu itti fayyadamte jechuudha. Egaa Nabiyyoonni hunduu. Nabiyyoonni hundi itti fayyadamaa turan. Buraaqiin gaangee gadi jedhe, harreedhaa oli jedhe. Asitti kun dheerina malee humnaa miti. Adiidha bifti isii, abyad, bifti isii adiidha. Wayta Jibriil Rasuula Rabbii mana Ummu Haani irraa firaasha irraa gabbuusee gadi baase, buraaqii yaabbachiisuuf irra bahuuf Nabi Muhammad achi jennaan buraaqiin jalaa dammayxee utaalte. Allahu akbar. Taf'alu haadha bi Muhammad jedheen Jibriil. Buraaqii Allahu akbar. kana Nabi Muhammadin biratti akkana godhattaa jedheen buraaqiin. Bakka malee. Buraaqii waytuma san fanfadda araqan jedhe bara, hadiisun saxiix. Buraaqii waytuma san danfi irraa garagalee jedhe, oowwi hurka irraa gadi jige jedhe, Nabi Muhammadin ta'uu barraan buraaqiin. Sallallahu. Bar haywaanni homaan beekne Nabi Muhammadin ta'uu barraan, hayaa'an minhu salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Qaanfirraa jechuudha. Irra ol bahe Nabi Muhammad duubaan kaa'atee Jibriilin sayyidul malaa'ika. Allahu akbar. Buraaqii wayta kaatu jedhe Anas bin Maalik, hojii akka amma xayyaarri itti hojjetametti deemti jedhe. Fakkeenyaaf, xayyaarri wayta gaara ol bahuuf gabbuu wanni ati beektu hin jiru. Nabiyyii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabajaaf jecha dafqi irraa jige. Egaa kabajaa Nabi Muhammad irraa jechuudha. Buraaqii yaabbatee Nabi Muhammad wayta gara tabbaatti akkana ol baanu jedhe. Miilli isii kun akkana gadi qajeela jedhe. Miilli isii gad dheerata jedhe. Wayta miilli isii ka duraa duubaa kun gad dheerata jedhe. Wayta gadi buun immoo miilli isii ka duraa kun gad dheerataa akkanatti ol kaana jedhe. Takkaa osoo dugdi isii akkanaan ol hin dabin akka akkana yaabbannee qajeellee Beetal Maqdasi buune jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu. Bar hadiisuma san keessa fakkeenyaa yoo fudhatte, hadiisni sun waa sadii of keessaa qaba. Tokkoffaa, buraaqii yaabbachuu. Lammaffaa, Beetal Maqdis Falasxiin irraa samii torba ol bahu Nabi Muhammad haga arshii jala gahutti ol bahu. Sadaffaa, erga galee ummanni Qureeshii ani eda Beetal Maqdisiin dhaqee bulee gale jennaan inni kijibda, eega Beetal Maqdisiin kadhayxu taate bifa isii, maskootii, balbala isii, dhakaa akkamiitiin akka ijaaramte, kutaa meeqa akka qabdu Beetal Maqdisiin nu himi jedhanii. Rasuulli Rabbii kan arge halkanii addaan hin baafanne jedhe. Yeroon akkasi cinqametti Jibriil dhufee Beetal Maqdisiin fuudheetu mana fuuldura kaa'ee jedhe, iskiriinii jechuudha. Hadiisa kana qofa keessaa waa sadi baasuu dandeetta. Tokkoffaa, namni awwala teleskooppii, maayikirooskooppii yaabbate. Waan teleskooppii fi maayikirooskooppii ol caalu yaabbate Nabi Muhammad. Kan yeroo jalqabaatiif hadiisni Israa'aa fi Mi'raaja san keessa waan har'a teknooloojiin dhiheenyatti dhaqqabe qofa yoo irraa dubbattu waa afurtu keessa jira. Tokko, opiraasoona. Opiraasoona Rasuula Rabbii baqaqsanii yaalan, baqaqsanii yaaluu ka jedhamu kana, akka addunyaatti beekamu kana, namni jalqabaaf karaa godhe, addunyatti garsiisee kan awwalaaf haasa'e Nabi Muhammadi. Addunyaan haa dhugdu. Kitaaba tokko keessa hin jiru addunyaa tana keessaa Nabi Muhammadiin irraa malee, salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Lammaffaa, namni jalqaba waan xayyaara caalu yaabbate, waan xayyaara fakkaatu yeroo ammaatti yaabbatee lafa daqisa kiiloomeetirii 1500 Makka irraa Beetal Maqdis fi lahza lahzaa keessatti, hatta hadiisa san keessatti Gaafsan Rasuulli Beeytal Maqdis qofa hin dhayne. Madyaniin dhaqee muka Nabiyyallaahi Muusaan jalatti taa'ee gaafa kaan jala taa'e san beelahee jala taa'e san mara arge achi jalatti raka'aa lama salaate Rasuulli Rabbi halkan Laylatul Israa. Halkan san deemee achi salaate biyya meeqa naannawee gaaf san qofa Rasuulli Rabbi. Hatta Masriin dhaqe halkan san Rasuulli Ijibtiin. Buraaqii yaabbatee Ijibti dhaqe. Marartu biqabri Muusaa wa huwa yusallii fi qabrihi hin jenne. Qabrii Nabi Muusaa isaa qabrii keessa qabrii keessa salaatu bira. Galatoomaa ulfaadhaa jazaakumullahu khayral jazaa. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa samii bayanis yeroo jalqabaatiif awwalu man ghaadara kawkabal ard Alal itlaq. wajaawaza almajarraata walkawaakiba washumuusa walaqmaar namni Allah. jalqaba pilaanetii ardii tana gadi dhiisee gara samaawaataa imale Nabi Muhammad. Namni jalqaba gaalaaksiiwwan samaawaata keessa jiru, pilaanetoota gurguddaa samii kana keessatti rarra'anii ta'an, urjiilee kumaatama akka tokkochi isaa ardii kana harka dachaa meeqaan caalu urjiin qofti Nabi Muhammad yeroo jalqabaati. Awwalu man ghaadara kawkaba al-ard wajaawaza al-mijirraat awwalu insaanin ghaadara kawkaba hadhihi al-ard. Bara 1959 yeroo jalqabaatiif Raashiyaan kan meeshaa samitti ergite teleeskooppii rookkeettii irratti feetee samitti ergite. Yeroo jalqabaatiif addunyaan kan meeshaa yaabbattee gara samii ol baate. Wa ammaa Muhammad, Nabi Muhammad faqad sabaqahum waggaa 1400 dura Nabi Muhammad dursee ardii tana gadhiisee urjii meeqa qaxxaamuree samii torba guutuu keessa deemee gale Nabi Muhammad fi laylatin waahida. Subhaanalladhi أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. ركع. والشيء الثاني دبين لما فان محمد قاف أرض الديبي نمني جلقباف ميشا اسكريني تمساسة كالتي لايف وان فكاتو يرو جلقباتي نمني في دم نبي محمد صلى الله مكة قالي نما قار قبار أبتي للبي أن إذا بيت المقدس دقي بوليد في جنان أبا جهل في أبا لهب وري نمك جبسيس بيكم مجرما عليهم لعائن الله dhufaniitiin erga Beeytal Maqdas dhayxee ka dhuftu taate Beeytal Maqdas bifa kam qabdi balbala meeqa qabdi foddaa meeqa qabdi lafa nuu kaa'i jedhanii Nabi Muhammad yeroo san ni cinqame jedhan sallallahu alaihi wasallam Beeytal Maqdasiin kan arge halkan hin beekne jedhe garuu immoo ana akkasi cinqamaa jiru Jibriil Beeytal Maqdasiin fidee fuulduruma kiyya kaa'e jedhe Beeytal Maqdas وهو واقف بمكة gaara Makkaa keessa isaa dhaabbatu Beeytal Maqdas achitti dhufte. Yeroo jalqabaatiif namni saarvara tamsaasa satalaayitii fakkaatu yeroo jalqabaatiif laayivii mubaashara iskiriinii yeroo jalqabaatiif namni fayyadame waan san caalu Nabi Muhammad jechuudha sallallahu alaihi wasallam. وهذا يدل على عظمته وجلالته صلوات ربي وسلامه عليه. Kun halkan Laylatul Israa'i wal Mi'raaj halkan san hunda malaa'ikaa samiiwwan torba keessatti ambiyoota saddeet arge. Ambiyoota saddeet samii tokkoffaa irratti Aadam, samii lammaffaa irratti Yahyaa wa Ciisa, samii sadaffaa irratti نبي الله إدريس، سمي أفراف فرت نبي يوسف، سمي شنف فرت نبي هارون، سمي جهف فرت نبي الله موسى، سمي تربة فرت أبو الأنبياء شيخ الأنبياء نبينا إبراهيم أرجي صلوات ربي وسلامه عليه. واني أنبيوتا كان كائف مالي ربي أنبيوتا هند كيسا ما أنبيوتا كان فيلا تجنان أنبيوتا سديتي نبي محمد جانا تاتي ولا ددا إذا كنا موتا شين كان غرغرا قافة رسالة كان تمساس إذا مدتشوتا سمي تكفر رتي آدمي وانت كائفي تكفى آدم سمي تكفر كاي ربي warri horteewwan isaa gizee ruuhiin nama kamuutuu baatu haga samii tokkoffaa jala ni deemti. Aadamtu achi gallaalee akka waan hortee isaa arguuti jedhan ulamaa'ni. Lammaffaa Aadam akkuma Makkaa darbame Nabi Allahi Aadam jannataa darbame Nabi Muhammadillee ganaa Makkaa darbama risaalaadha. Itti dhaamuu deema. Samii lammaffarra kan kaa'e eenyuun kaa'e? Ijoollee lamaan kaa'e ijoollee adaadota Yahyaa wa Ciisa. Jarri lachuu nabiyyoota Yahudaadhaan rakkatte. Yahudaadhaan mokkoramte. Kaan nabiyyi Yahyaa Yahudatu ajjeese. Nabiyallah Yahyaa Yahudatu ajjeese morma irraa qalanii. Nabiyallahi Ciisaa ya sababa Yahudaa ardi irraa baqatee Rabbiin fudhatee gara samiitti ol fudhate nabi sababa Yahudaa jechuu. Nabi Muhammad illee ganaa Yahudaan isa miidhuu deemti isa rakkisuu deemti hattaa sababni du'a rasuula Rabbii Yahudaadha. Namni summii nyaachise Nabi Muhammad Yahudaadha. Waggaa sadi booda summii saniin du'e. Hattaa gaafa sakratul mawtii siree irra ciisu Nabi Muhammad dhukkubni kiyya guddaan kana keessa kiyya na waraanaa jiru laagaa kiyya na iitesse Kalaagaa kiyya na gurraachisse summii intalli Khaybaritti na yaachifte ta Yahudaa sani jedhe. Laal, ganaa Yahudaan rakkachuu akka deemu, akka Nabi Muhammad Yahudaa irraa rakkachuu deemu as keessatti Rabbi ifa baasuuf Yahyaa fi Ciisaa samii lammaffaa keessa kaa'e. Samii sadaffaa gubbatti eenyuun arge? Nabiyallah Idriisin arge. Idriis nabiyyi awwalu man khaxxa wa khaaxa, namni jalqaba xalayaa barreesse, namni jalqaba waa barreessuu addunyaa tana barsiise Nabi Idriis. Namni awwala carqii hodhuu jalqabe Nabiyallah Idriis. Muhammadillee ganaa iskiriptoodhaan, qalamaan ardi tanatti risaalaa barreessuu akka deemuuf Rabbi risaalaaf achi gubbaa kaa'e. Samii ambiyoota inni file laal, si ajaa'ibaa bar. Ganaa Qeesarii fi Ruumitti xalayaa barreessuu deema Nabi Muhammad. Samii jahaffaa, samii afuraffaa gubbatti eenyuun kaa'e? Yuusuf. Yuusuf immoo nabiyyii maatii isaatiin rakkate. Namni ambiyoota keessaa maatii fi obboleewwan wajjin dhalate rakkate Nabiyallah Yuusufi. Nabi Muhammadillee ganaa maatii isaatti rakkachuu deema. Ganaa firri isaa Makkaa isa ari'uu deema, firrummaan inni wajjin dhalate. Abbeeraa fi eessumaa fi maalonni jedhamu kun ganaa isa dararuu deema. Samii afuraffaadha kun. Samii shanaffaa keessan Nabiyallahi Haaruuniin kaa'e Rabbi. Haaruun jechuun manguddoodha. Nabiyyii manguddoo, obboleessa Nabiyallahi Muusaati. Nabi Muusaa dura dhalatellee, Nabi Muusaa dura du'ellee. Salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Haaruuniin Yahudaan, uummanni Baniin Israa'el akka malee jaalatti jedhan Muusarra. Muusaa waan jajjaba ta'eef waan jedhe jettuun hin dhagahu. Nabiyallahi Haaruun immoo garaa laafaaf, akkuma Haaruuniin Baniin Israa'el jaalatte, gana Ruma isatti amanee wajji rakkatee gaafiin jarri gaafatan atuu beekta. Akkuma warri kun Rabbi waan gabbaruu qabu, nuufillee waan gabbaruu nuu kaa'e jedha. Nabi Muusaan ummatuma itti amanee wajji rakkate. Ganaa Nabi Muhammadillee sahabaa tokko tokkoon akka rakkachuu qormaatamuu deeman Rabbi ragaaf kaa'e. Nabiyallah Ibrahim immoo nabiyyi jalqabaaf beeyti ijaare, sanuu isaa beeytitti erkatu arge jedhe Rasuuli Rabbi. لأنه بنى البيت، بيت الله في الأرض، فجزاه الله ببيت في السماء. بيت المعمور. بيت المعمور itti isaa ergatu arge. Eenyu kun jedhee Jibriilin gaafannaan, beeytu kana bar Ibraahimii jedheen. Wal fakkaana jedhe Nabi Muhammad fuulaan. Namni Nabi Ibraahim ilaalu barbaadan malaalaan jenne Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Wanni ani seenaa kana hunda kaasuufi waa'ee barakaa Rasuula Rabbii, hatta umriin isaa mee fakkari, umrii gabaabaa waggaa 23 qofa jiraate jechuun ni danda'ama. Waggaan 40 amma dura Qureeshii wajji dabarse. Garuu ka ummata isaa wajjin bal'inaan dabarse waggaa jahatamii 23 qofa. Waggaa 23 kana qofatti 10, 13 Makkatti, 10 immoo Madiinatti. Waggaa kana qofa keessatti namni ardii tana qofa irra deemuu miti, har'a nuti namni meeqa waggaa dhibba meeqa jiraatee ganda isaa keessaan baane. Nabi Muhammad waggaa gatti tanaa qofa keessa samaawaata guutuu qaxxaamuree, ardii meeqa xalayaa barreesse, biyya meeqa cabsee, sahaabota meeqa, namoota taarika meeqa qaban, goda taarikaa keessa silaa ka dhukatuu qaban meeqa sababa isaatiin Rabbi Islaamummaa fide. Osoo Nabi Muhammadin dhufini Khaalid ibn Walid eessatti beeyne? Osoo Rasuuli Rabbiin dhufini Hamzaa eessatti dhageenne? Abaa Bakriin hin beeyne. Osoo Nabi Muhammadin ergamin eessatti dhageenya Umar ibn Khattaab, ka seenaa isaa keessa ummanni seenaa Umar qabu ummata ajaa'ibaati jedhani ulamaan? Nuti ummata seenaa Umar qabu sanii bar. Osoo Rasuuli Rabbiin ergamini eenyutu beeka Umarii? Osoo Nabi Muhammadin ergamini eenyutu beeka sahaboota ciccimoo san? Eenyutu Imaamu Ahmadiin dhagaa? Eenyutu Imaamu Shaafi'ii dhagaa? Eenyutu Imaamul Albaanii, Ibnu Taymiya, ulamaa gurguddaa kan eenyutu dhagaa? Laga isarraa dhoohe addunyaan dhuyitee hafuura baafatte, laga isarraa dhooheen addunyaan ijaaramte, salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Barakaa isaanii keessaa takka dubbadhee irraa bu'a. بركة دعائه صلوات ربي وسلامه عليه. Barakaa isaanii keessaa takka, barakaa du'aa'ii Rasuulli Rabbi yoo isaan namaa godhan Rabbi ittiin nama milkeessu. Sahabuma tokko qofa maqaa dhaya. Sahabtichi kun waggaa 10 Rasuula Rabbii kaddame. Maqaan isaa Anas ibnu Maalik jedhama. أطول الناس صحابة في العمرا في الصحابة عمرا في البصرة، آخر من مات. Sahabaa keessaa namni aakira du'e, xumura irratti du'e biyya Basraatti, Anas ibnu Maalik. Anas kun haati isaa Ummu Sulaym. Ummu Sulaymiin tuni dubartii ajaa'ibaati. Ijoollee lama deesse. Baraa ibnu Maalik, Anas ibnu Maalik. Baraa inni beeytare gooticha xiyyiitii san. Allah. لو أقسم على الله لأبره ka Rasuulli Rabbi jedheensa. Obboleeyyan Anas ibnu Maalik illee isii tana dahe Ummu Sulaym. Ummu Sulaymiin tun yoo Rasuulli Rabbii mana isii dhaqanii rafan, dayfa isaanirraa jigu kan akkana xuruuratteeti birciqqootti buufatti jedhan, waan akka haayilaandii kanatti buufatti jedhan. Akkanatti xuruurteeti asitti buufatti jedhan. Rasuulli Rabbi yoo rafan yoosuu dayfan, yoosuu hurki irraa jige Rasuulli Rabbi. Xabi'atti yoo rafan yoosuu hin dayfan, Rasuulli baay'inaan ni dayfan, salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Hurki isaanii immoo hundi isaan hin urgaaha jedhan Rasuula Rabbi. Ka akka kennaa ajaahu kanaa miti. Hin urgaaha jedhan sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko isii akkanatti xuruuraa jirtu fuula isaanii irraa. Hirribaa dammaqan Nabi Muhammad. Maal dalayte yaa Ummu Suleymi jedhaniin. Yaa Rasuulallah, shittoon hanga hurka keetiin urgaahu jette. Wanaj'aluhu fi iibina hattaa shittoo teenna keessaa godhanna jette. Nyaata keenna keessa, uffata keenna keessa barakaa itti barbaanna jette. Khayran khayran fa'alti. Uma gaarii Allah. goote dheeru Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Anas ibnu Maalik kana namni martuu rasuula Rabbiiti gaafa rasuulli Madiinatti galan ummanni marti mirqaanee gammadee barakaa isaanii irraa Madiinatu ifee jedhan. Gaafa isaan du'an immoo barakaa sun waan fuudhameef Madiinaan ni dukkanoofte jedhan rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Namni martuu hadiyyaa qabatee dhufe rasuula Rabbiiti. Kun nyaata fidaaf, kun uffata fidaaf. Gaafa isaan Madiinatti galan san homaan qabanii ganda hunda keessaa huccuu lamaa sadii qofa fe'atanii biyya qabeenya isaanii keessaa bahanii waan dhufaniif uffatuma jijjiiratanuun qaban Nabi Muhammad gaafa Madiinaa dhufan. Salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Gaafa san namuu hadiyyaa fidee dhufnaan haati Anas Anasii kana qabattee dhufte. Yaa Rasuulallah, namuu waa sii fide ani waan sii kennu hin qabu. Mucaan Mucaan kun har'a booda si haa kaddamu mucaa kana sii kenna jette. A'zamu Allah. hadiyya taariikh. A'zamu hadiyya. Allahu akbar Allah. Ka isiin kennitu si ajaba moo ka isiin kennituuftu si ajaa'iba? Sanuu bar waan isinii kennu hin qabu tanuma narraa qeebala. Maaltu hafe? Silaa isiin waan kennitu kana oluu hin qabdu. Isiin sanuu itti tuffatteeti mucaan kun Allah. zalaalami kun isin jirta yookiin hangi inni jiru si haa kaddamu mucaa kana sii kenna jette. Allah. Mucaa beektu immoo mucaa mucaa calcallee fi qalqalloo miti. Mucaa iccitii namaa eeguu beeku. Iccitii rasuula Rabbii bar hin himu abadan haati kadhattee diddi bar iccitii meeqa keessa baasuu yaalte. Isiin immoo iccitii rasuula Rabbii baruuf osoo hin taane hagam mucaan kiyya jajjaba ta'uu baruuf isiin. Naam. Gaafa tokko rasuulli Rabbii gaafa wahii ka'anii mana Ummu Suleymii dhaqanii Anasii kana wajjin nyaata wahii qopheessitee kennitee fi salaatanii isiin duubatti duubaan dhaabbattee itti hidhattee Anasii fi rasuulli Rabbii walitti hidhatanii salaatanii erga isaan salaata geessan booda yaa Rasuulallah huwaydimuka Anas saahiba kee tajaajilaa kee kaadima kee kana Anasii kana du'aa'ii addaa wahii ta kophatti nama birootiin godhimmee naa godhiif jettee Allah. jennaan rasuulli Rabbii Allahumma waa afur kadhataniif jedhan rasuulli gaafsan. Allahumma kaffir amwaalahu yaa Rabbi qabeenya isaa baay'isi. Wa akthir awlaadahu ijoollee isaallee heddummeessi. Wa xawwil cumrahu umrii isaallee naa dheeressi. Allahu Wa akbar. adkhilhu aljanna jannatallee naa kenniif jedhe Nabi Muhammad waa afur. Anas ibnu Maalik afranuu argadhe jedhe bar. Akkamitti beeytaa? Qabeenya taatu namni biyya Basraatti oorruu irraa waggatti lama nyaatu ana qofa jedhe. Allahu akbar. Gaafa tokko oorruun isaa asheetaa fi timiraan ka beekamtu Basraa keessatti abbaa qabeenya hatta sahiha Bukaarii namni kitaaba kitaaba sahih Bukaarii qara'e ni beeka. Nama foon isaa ciru qofa kophatti qaba. Nama ra'ee qaluuf qofa. Qabeenya irraa barkuna. Nama ra'ee qaluuf qofa kophatti qaba. Anas ibnu Maalik qabeenya irraa. Allah. Gaaf tokko oorruun isaa goggooydee sarraatanyoonni warri oorruu isaarra hojjetu dhufanii midhaan facaafne samiin rooba diddee maal haa goonu jennaan hin diddee jedheeti. Ayyee jedhee ka'ee oorruu isaa dhaqee bishaan oduu anaa fidaadhee wadda'atee achuma dhaabbatee du'aa'ee kadhateedhaan Anas ibnu Maalik. Yaa Rabbi naa roobi jedhu ittuma sana. Osuma inni achi taa'u kunis samii gubbaa walitti qabamee rooba akka waan samiin cittee kanatti gadi naqee obaasee quubsee jedhan. Baala jalatti muka wayii jalatti jalaa baqatanii hojjettoota wajjin erga roobni caame booda mee koottaa jedheen hojjettoota. Ardii tana keessa deemaa laalaa roobni kun oorruu tiyya qofan roobe moo oorruu biroolee dhaqqabee naa laalaa jedhe. Hojjettoonni fiiganii daangaa daangarra wayita fiiganii laalan roobni fa subhaana rabbi oorruu Anas ibn Maalik qofatti roobe. Allahu akbar. Qabeenyarraa laal barakaa barakaa du'aa'ii rasuula Lafa rabbi. kanatti qorooree jechuudha. Lafa qorooree Anas ibn Maalik qofatti roobe rabbi. Cufa Allah. keessa kophatti rabbi isinii haa roobu wallah. Hunda Amiin. keessa rabbi qabeenya ofii barakaa ofii kophatti isinii haa roobu hunda keessa. Amiin. Amiin yaa Rabbi. Amiin. Ijoolleen isaa gaafa Hajjaaj ibn Yuusuf as-Saqafi Saffaak namni nama ajjeesuun beekamu sun mujrima sayyidul mujrimiin ulamaan jedhuun sun biyya Basraa galu ijoolleen dugda tiyyaa baate qofti ijoollee 129 qaba jedhe. Allah. Hortee tiyya ijoollee 500 arge jedhee bar ijoollee ijoollee tiyyarraa baate osoo lubbuun jiru nama 500 arge jedha Anas ibnu Maalik. Yaa Rabbi ilmaan isaallee Rabbi naa heddummeessisanii bar. Ee du'aa isanii bar talammaffaa tana talammaffaa tana kitaabul adkaar ka jedhu keessatti imaamu Nawawiin fidee gaafa dhukkubni xaa'uun dhibee daddarbaa akka koleeraati. Inni dhufu guyyaa tokkotti ijoolleen Anas ibn Maalik ijoollee 73 du'e jedhan. Ijoolleen Anas ibn Maalik. Hattaa maqaa itti baasee itti baasee itti baasee maqaa gargaraa maqaa itti baasu dhabee maqaa ofii itti baase ijoollee isaa. Anas ibn Anas. Maqaa isaa Anas ibn Anas jedhama. Maqaa ofii itti baase. Hattaa ijoollee isaa addan beeku jedhan. Yoo ijoollee waa balleessite itti himan. Kaminni inni eenyu maqaan isaa jedhee akkas adda baafata jedhan. Baay'ina ijoollee irraa, subhaana Rabbi. Rabbi abbaa ilmaanii isin haa taasisu isinillee. Inni sadaffaa, namni umri "Allahumma xawwil umrahu", yaa Rabbi, umri isaallee naa dheeresse jedhe Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Umriin isaa dheeratuu bira dabree aakhirri sahaabota Rasuula Rabbi biyya Basraatitti namni du'e Abu Xufeyl beekamaan sahabaa Rasuula Rabbii keessaa ka akira du'e sahabaa biraati. Gaafa inni du'u sahabaan tokko ardii gubbaan jirre nama biraati. Garuu Anas ibnu Maalik sahaabota ciccimoo biyya Basraa ta'anirraa namni du'e ka akiraa Anas ibnu Maalik. Ulamaa'ni maal jedhan? Waggaa 109 jiraate jedhan Anas ibnu Maalik, umriin isaa waggaa 109. Du'aa'iin Rasuula Rabbii qeebalamte. Afraffaan immoo jannata argachuu akkamitti beeke beektu? Gaafa tokko Anas ibnu Maalik Rasuula Rabbiitiin, "Yaa Rasuulallah, waan takka si kadha" jedhee Rasuula Rabbiitiin. "Guyyaa qiyaamaa shafa'aa naa dhaabbadhaa" jedheen. "Sa'af'aluhaa inshaa Allah" jedhanii Rasuuli Rabbi. "Isii dhaabbadha, hin dhiisu" jedhanii, "hin dagadhu" jedhanii Rasuula Rabbi guyyaa qiyaamaa. Hin dhiifne. Anas immoo akkasitti, "Yaa Rasuula Rabbii, guyyaa qiyaamaa eessatti isin haa barbaadu?" jedheen. "Dirree mahshar keessa. Dirree mahsharitti yoo isin dhabe hoo?" jennaan, "Awwalu maa taxlabunii inda siraax", jalqaba siraax bira na barbaadanii Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. "Yoo siraax biraa na dhabde, hawdii kiyya biraa nan dhabdu" jedhee Rasuuli Rabbi. "Yoo hawdii kiyya biraa na dhabde immoo miizaana bira na barbaadi. Bakka sadan kana keessaan dhabamu, achitti sii dhaabbadha" jedheen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jannata galuullee Anas ibn Maalik hattaa gaafa duniyarraa deemu ulamaa'ni bira, ulamaa fi namoonni ciccimoon biratti wal gahanii wayita sakratul mawti Anas ibn Maalikitti dhufu, ummanni sahabaa guddaa kana shahadaa qabsiifna amma jedhan saalfatanii bira tataa'an sakratul mawtiin keessatti. Inni immoo ummataan, "Sila maa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah jedhi maanaan hin jenne" jedhaan ummataan. "Jedhi maanaan hin jenne, maana bira teettan?" Ofii jedhaa jira bar. "Maaliif ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah jedhi maanaan hin jenne?" osoo jedhu Anas ibn Malik ruuhiin keessaa baate jedhan. Hattaa waan si ajabu, gaafa duniyarraa deemu Anas ibn Malik rifeensa Rasuula Rabbii baay'ee qaba jedhan. Wayita Rasuulli rifeensa ciratan walitti qabatee kaa'ata jedhan boorsaa isaa keessa rifeensa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaafa duniyarraa deemuuf ka'e sakraa keessa seene, "Yeroo na dhiixanii, qaama kiyya dhiixanii, abjadii natti martanii na awwaaluuf deemtan, rifeensa Rasuula Rabbii tana bira jirtu san hunda walitti qabaa, qaama kiyyarra bubuusaati abjadii gubbarraan natti maraa na awwaalaa" jedhe, rifeensa Nabi Muhammadii wajji sallallahu alaihi wasallam. هذا من بركة دعائه صلوات ربي وسلامه عليه. Barakaa du'aa'ii Rasuula Rabbii qabdurraa inni beekamaan, inni guddaan isa kana. Inni bal'aa fi inni baay'een immoo dubbatameetu keessaan ba'amu. Dubbii isinii deebise. Baarakallahu fiikum. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wallahi Rabbiin gaa.